Someone darling. Obiyo sena walale, yookaan sena eessumani darling, yookaan sena eessumani darling. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig baasee biyya irratti dachaasee Abiyyoot qabriilee yaasee nurra kakaasee. Naftanyaa dargiin ajjeefee teessuma ofii jalatti awwaalee ka Ihaadig baasee biyya irratti dachaasee Abiyyoot qabriilee yaasee nurra kakaasee. Goobana jaarraa 21ffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. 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 Goobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee. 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 Dhagahii gaafiin kakaatee yaa warra amaanaa nyaatee, yaa warra amaanaa nyaatee, kadhiiga qeerroof qarreetti aangoo uummataatti baatee, aangoo uummataatti baatee, gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee, ta lubbuun irratti baatee, deebii hin deebine taatee. Eenyutu deebisa deebii ODP bineensi nyaatee, badhaatu isee mataatee, badhaadha jedhaa gabbaatee, rasaasa namaa mukaatee. Dhagahii gaafiin kakaatee dabballoota reeta taatee, dabballoota reeta taatee, kadhiiga qeerroof qarreetti titiisa alaa dachaatee, titiisa alaa dachaatee, gaafiin uummataa kaleessa ta qabsoon irratti kaatee, ta lubbuun irratti baatee, deebii hin deebine taatee. Ati yoo mangootti baatee deebii deebisaa nu taatee, uummataan falmutti kaatee. Yaa goobana har'aa, goobana kaleessa, uumamni keessanuu Oromoon uumamne, Oromoon balleessuuf isin uumatani Oromoma keessa. Erga Oromoodhaaf waan tokko hin goone, maqaa Oromootiin kursii Oromoorra maal nu gootaa teessa? Gaafii Oromoodhaa takkatti hin deebifne, deebiin isii eessa? Hin deebisa jedhaa kiisii tanaafuu ta'e, kiisii mataan keessa, kiisii mataan keessa. Oromoon tokkocha, Oromoo kam jaartaa? Oromoo kam diitaa? Waggaa 2 ciiftee filannoon gad dhufnaan amma na filadhaaf karaa tolcha jette akaafaa fudhattee ganda keessa fiigdaa. Tasa hin xaarini filannoon dabartu, sin filannuun jiida, sin filannuun jiida. Hin barattan malee badii teessan irraa barachuu hin dandeenye. Osoo yakkamtootaaf shakkamtoota ta'uu keessan isin beeynu, sirrooytani jennee nu isin amanne. Amaanaa kennallee isinii kennanne, kursii irra isin kenne. Amaanaa kennallee karatti nyaattanii bakkaan nuuf hin geenne, bakkaan nuuf hin geenne, bakkaan nuuf hin geenne. Waan dhufu hin beeku namni waan dabarseef, waan dabarte hin beekne guddifnee gattinaa akkana nu gootani jennee nuti nahine, jennee nuti nahine. Aadaa wanti buutii dhagaa fuuna jennee buutii lafaa fuunee matarra uf kenne. Nurraa bu'i jennee warwaachuutti jirra mana jala teenne. Maal teennee warwaanna buutii lafa buufnee dhagaa lafaa fuunee. Mataa keessa dhayuu amma kanaan booda buutii fi bofallee amanuun hin ta'u. Duute jenne malee jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u, jarri warra biyyee arraabeetiin ka'u. Ishoo hoola baatummeedhaa gaafa ati dhaabde nagaa buufte seenee, Itoophiyaan hin hafne, Eertiraan hin hafne, gammachuu dhiichifne wal keessa ceceene. Tooftaan tantee garuu lola dhaabuu miti. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Lola lama yeroo tokko seenuun feene. Addunyaarra fiigdee gargaarsa horiitiif gargaarsa meeshaalee waliin sassaabattee. Humna waraanaalee bakka tokkochatti walitti dachaafattee. Saba bal'aa kana waggaa 100f dhiitee bulcha jettee karoora baafattee. Turiin taatuu dhiisi. Karoorri akkasii Haayila Sillaasee kalee galaafatte, kalee galaafatte. Ishoo haaleessuma kana maqaa nagayaatiin addunyaa irratti argattee badhaasa. Hadha gaddeebitee uummatuma kan kee yoo fittuu rasaasa. Hojiin kan kee kun addunyaa makaleessi kenne badhaasa. Gaafii keessa galchee qaanesse mataansaa. Gujii fi Wallaggaa maqaa waraanaatti waraana leenjiftee irratti bobbaafte. Uummata qulqulluu dubartiif daa'imman lafarraa hobbaafte. Isiin guyyaa tumtuu, jaarri halkan tumaa. Maaliif sabni keenya jidduu lamedhuma? Sababni isaa maali? Mee kana nuuf hima, mee kana nuuf hima. Gujiinis Oromoo, Wallaggis Oromoo. Ilmaan Oromooti, obboleeyyan teenna. Hanga ati jara lafarraa duguyte nafxanyoota waliin gara keenya dhuftu maaf teennee si eeyna, maaf teennee si eeyna. Ishoo artistoonni sabaa wardiyyaa sabaati nurraa hin tuqin, dhiisii saba keenya. Yoo dhiisuu gadi dura saasa geerarsaa siirra gadi kenna. Abiyyoottu loltuu Oromoo bobbaase lafarraa hobbaase jenne maqaa kan kee galmee seenaa keessa dhaloota boruutiif galmeessinee kenna, galmeessinee kenna. Yookaan atattamaan Oromiyaa keessaa loltoota kee yaasi. Kumaanti poostiillee osoo olteen bulin uummatarraa kaasi. Uummatarraa kaasi. Uummata dammaqe, uummata of beeke, uummata wal beeke. Intarneetii cufuun ukkaamsuun basaasaan amantii fi kutaan gargarii qoqqootte bulchuu hin dandeettu hidhaa fi rasaasaa. Kun furmaatan ta'u gaafilee deebisaa. Nama hidhuu dhiisaa, akka hiitan gadhiisaa. Nama tumuu dhiisaa, warra tumtan kiisaa. Kafixxan rasaasaan gumaa namaa baasa, gumaa namaa baasa, gumaa namaa baasa. Yoo uummanni bal'aan isin fedhuu didee, maaltu hidhannoodhaan ganda namaa keessa isin fiisuu fidee? Baarri qawweef humnaan nama bulchan taree, yaa nafxanyaa qawween nama bulchuu baree, abdii teessan kutaa, isin nyaatte sareen, isin nyaatte sareen. Ishoo uummanni Oromoo Gujiin teessoo lafaa, uummanni Oromoo Wallaggaree lafaa, Oromoon tokkocha, Oromummaan lafee, Oromummaan dhiigaa, Oromummaan nafaa. Yeroo lammii teenna kumaanti poostiidhaan lafarraa tuquugan lammiin kun maarrafaa. Jaarri jara fixee nuu dhufuu wayaafaa. Ammumaan dammaqaa, dafaa ka'aa lafaa. Walitti birmadhaa, waliin laaluun fafa, waliin laaluun fafa. Wallagga duwwaamii tokko tokko kennaan gargar nu qoqqootee nu caccabsuuf cufa, nu caccabsuuf cufa. Yoo dhaabsisuu baanne jaarri itti fufa. Miidhaan Wallaggaa fi Gujii irratti deemu baraa qe'ee kennas boru deemee dhufa, boru deemee dhufa, boru deemee dhufa. Ishoo haada badhaa taa'aa lakkisaa yaa gantu, waa'een bilsigina dubbii lamaan galiin isiniin galtu. Yaa holotii baddee holola loofina, hoolaan gaafa qalanka samii agartu. Bishaan kuluun jige haguma dhaqqabde silaafuu ol qabda, kajige hin hartu. Osoo keessan beeyne wacan guddisina, akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu. Ulaa banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu, silamaaf jarjartu. Bilsiginnaan baanan. Dhaaba goobanoonniif nafxanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu, tooftaadhaan daldaltu. Qilleensi ammaa kun obomboleettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu. Ofirra gattaa keessa raafamina bubbeen dabartu. Yoo gattaa'uu didda obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu. Gaalaana bubbisu dambalii furga'uun markaba daddaaqu yaabbachuun hin ta'u. Bilsiginnaan kunis osoo hin dhaabatin daddaaqutti jira, itti hin tuutina. Kun waan lafa dhayu. Gommaan jala dho'ee motorri gubate didee jira ka'u. Ka Oromoo taate tokkollee yaabbatin. Markabichi kun Oromiyaa keessa deemuu hin danda'u, deemuu hin danda'u. Ishoo. Jawaar kubbaa butee Lammaa harkaan gahe, Lammaan kubbaa butee gara Abiyyii dhahe, Abiyyi rukute, kubbaan goolii ta'e, jarri foorfeen bahe. Akkana taphatee geeba lakkoofsiise taphataa wal ta'e osoo jedhaa jiru hadha gaddachaana yoo nuti wal hirru. Diinni kubbaa dhahee nutti gad deebise, akka kubbaa hulaa ta'e na gubbaa taphachuutti jiran hin agarre marru. Malli ammaan tana daddafee nu baasu taphaa fi taphataa hattan dirree kubbaas dafnee haa jijjiirru. Tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsineen tokkummaa uummata, onnee saba keenya, surrii saba keenya daddafnee haa qarru. Tokko tokkoo keenyan gargar nu qoodanii nu mo'achuuf malee akka taankiif jettiin nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru. Jijjiiramni dhufeen shakkii tokkoon qabu akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seene sirna nafxanyaatiin butameetiin kufe. Abiyyi Osseennan gaafii Oromoodhaa takaleessa kaate ta lubbuun Oromoo kumaa fi kitilaan jaarraa tokkoof qixxee irratti hobbaate. Osoo hin deebisin hulaa irra dhiisee ofumaa Osseenee hulaa gadi cufee sirna nafxanyaadhaa qabrii keessaa baasee nafxanyoota kuftee harka qabee kaasee dabalamaa jechuun dhagaa harka kaayee hulaa jalaa banee nutti gadi yaasee hiriira nu baase. Hin dagate malee hiree nafxanyaatiin hiree Oromoottu aangoo isa baasee addunyaa irratti maqaa itti godhee Noobeelii badhaase. Kana duwwaa miti, qabsaa'ota cimoo warra qabsootan fuuldura furgaase. Warra aangoo irraa ofii gadi bu'ee aangoo isa baase ka akka Dr. Lammaa Magarsaa. Warra diina raase ta akka Xayyiba Hasan. Kaan aangorraa buuse, kaan bakkarraa kaase. OPDO durii aangoo ol deebise, warra Lammaan kalee aangorraa harcaase. Nafxanyoota hedduu kaawwan ofii marsee kaan of jala dachaase. Halkanii fi guyyaa masaraa Minilik haaromsuuf fufe. Osoo qabrii qotu qabrii keessaa baase kitaaba nafxanyaan kalee waliin kufe. Wafa nuti beeknu filsifinnaa jechuun baasee baatee gatiin dhufe. Uummanni hin fudhanne, kuuwwan hin tarsaase, kuuwwan gubuuf fufe. Filsifinnaan kufnaan biltsiginnaa jechuun dhaabotee caccabsee walitti babbaisee dhaabee gatiin dhufe. Sunis hin dhaabanne, Oromiyaa keessatti Oromoo biratti naannoo Amaaraatiif nafxanyoota duwwatu olii gata farsa waan dhaabata kufe. Nafxanyaaf Goobana geerarsa tokkochaan walii isii shafaa. Biltsiginnaan baanan shafi'amtee jirti, iddiri himaa fi xurumba afuuftuun haa afuuftu dafaa. Boottuu fi boochiftuun mul'ii ofii hidhattee qoma ofii tumaa haa dhiittuu fi lafa. Duuti Araat Kiiloo, awwaalli Gondarii, awwaalan dhaqqabdan taaziya magahaa yoo dandeettan tarii. Eebada qeerroof qarree barattoota teenna warra ofii dhumee aangoo isin baase, isin aangoo baanan dursa qeerromaa fi qarree heedhuu isin kaase. Biyyi nagaa ta'uu namni nagaan bara, barattoota teenna warra naannoo Amaaraa keessa ukkaamsitan dafaa gadi dhiisaa, gara maatii jaraa atattamaa rara. Adaa isin duruu barnootaa fi miti nama waa barate achitti ukkaamsuuf maqaa barnootaatiin ergitani qaraa. Ilmaan abbaa qabdii dafaa gadi yaasaa, barana wal fuune wal gadhiisaa hin jirru, filannoo duwwatu gargarii nu baasa. Yoo filannoon kun nagaan kan hin deemne, qeerroof qarreen kalee Wayyaanee dhagaadhaan angorraa harcaase, barana isinis dhagaadhaan angorraa harcaase.